الدليل رجع من السنة سنة حديث جبريل المشهور الثلاثة. والدليل رجع من السنة حديث جبريل حديث جبريل المشهور حديث كما كتئ عن عمر رضي الله تعالى عنه قال: بينا نحن جلوس وصمت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي بن عثمان كتئ ذات يوم قابتك ذاتي كوزاري دادا ويا وهي توكيدا كوني تقول زايدات يرور إذ tasuma jechuudha daftama طلع علينا nurratti mul'ate رجل gurbaan tokko nurratti mul'ate. طلع ni mul'ate علينا nurratti رجل gurbaan tokko شديد بياض الثياب شديد jabaata بياض addeenya الثياب uffatowwanii kate شديد jabaata بياض addeenya الثياب uffatowwanii kate ka uffanni isaa akkaan adiidha jechuudha. شديد jabaata سواد gurraachomina الشعر rifeensaa kate شديد jabaata سواد gurraachomina الشعر rifeensaa kate rifeensi isaa jabaadha. لا يرى عليه ka isarratti hin argamne أثر السفر faanti nama karaa deeme. لا يرى عليه ka isarratti hin argamne أثر السفر faanti nama karaa deeme. ولا يعرف isa kana ka hin beyne منا nurra أحد tokkoon nama faanti nama karaa deeme daalachaa'uu, gurraacha'uu, dhukkaa'uu, xuxuraa'uu, kana kana dadhabuu kunitti hin jiru. حتى جلس ولا يعرف isa kana ka hin beyne منا nurra أحد tokkoon namaatilleen حتى جلس hamma inni taa'utti إلى النبي صلى الله عليه وسلم كما نبي متنا هالتين إلى النبي كما نبي متنا هالتين فأسند ni erkise ركبتيه jilba isaa lameen ni erkise إلى ركبتيه كما jilba isaa lameen ركبتيه jilba isaa lameen ni erkise إلى ركبتيه كما jilba isaa lameen ni erkise jilba isaa lameen كما jilba lameen rasuulaa jechu إلى ركبتيه ووضع ni kaa'e كفيه shanacha isaa lameen على فخذيه gudeeda lameen rasuulaatirra kaa'e. وقال ni jedhe يا محمد jedhe. ووضع ni kaa'e كفيه shanacha isaa lameen على فخذيه gudeeda isaa gudeeda lameen rasuulaatirra kaa'e gudeeda jechuun tafa jechuudha. وقال ni jedhe يا محمد أخبرني naa odeysi عن الإسلام islaamina naa odeysi jedhe. Itti dhiyaate jechuudha. Barsiisaa tokko itti dhiyaatanii qaama ofiitiin yoo itti maxxanan rakkoo ni qaba maal kun adaban qabu jettee darasaan darasoota warri adabu ni jira. Kun sheekatti maxxanee adaban qabu jedhanii lakki kun adaba miti. Amiira qabdi beektaa darasaa majlisatti kun sheekatti maxxanee adaba jedhanii qixaata hin barbaachisu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي إلى الإسلام إسلامنا أن تشهد رقابه يوكا أن شاني يعني أن تشهد بيك جنان أن شاني لا إله كان قبل ما يجب جتشو إلا الله الله ملك وأن محمد محمد رسول الله إرقاء الله ربي إرقتي رقابه وتقيم الصلاة أتي صلاة الأبو بيكو يوكا سرقابه وتؤتي الزكاة زكاة كينته بيكونا وهو سرقابه وتصوم رمضان رمضان صوم بيكونا يوكا رقابه وتحج البيت بيتي حجو بيكونا يوكا رقابه إن استطعت يودا ديس إليه قال بيتي سنيت سبيلا كرا يودا ديس ديمس كرا كرا دندوا نياتن قباتو سنكي قباتو ميلان ديمو دندو يوكا يابي قباتو. قال صدقت رقابا أنت جيني بان غابا أنت جنة. فعجبنا له إسد كسيفا يسأل كيس غابته ويصدق كيس بقومسه. فعجبنا له إسد كسيفا يسأل كيس غابته ويصدق كيس بقومسه غافتيتي غابا أنت جنة. قال فأخبرني أديس عن الإيمان إيمان الرا أما قلت رغة كوكرئ رغة لما تتدبيت guyyaa tokko keessatti mawduuca hedduu baaba hedduu qara'uu ni dandeeysaa kunoo qaramee jira. فأخبرني نا أديس عن الإيمان إيمان الرا. Wa alaa an tu'mina billaahi Allaahatti amanu, wa malaa'ikatii maleeykota isatti amanu, maleeykatti amanuun uumaa Rabbiin uummate je'anii beeku, wa kutubii kitaabban isatti amanu, Rabbitu buuse, dhugoomsu, wa rusulii ergoolee isaa hundattuu amanu Rabbitu ergate je'anii, wal yawmil aakhiri guyyaa irraa boodattis, Wa tu'mina amanuudha bil-qadari murtii Allaahatti amanu, waan Rabbiin murtii godhee dabarse ilma namaa kana hundaaf murtii jira. Khayrihi mi'aawaa isaatii fi wa sharrii hadhaawaa isaatittis amanuudha. Qaala sadaqta dhugaa baante jedhe. Qaala fa akhbirnii naa odeysi anil ihsaani gabbartii Rabbi tolchurraa. Qaala an ta'buda Allaah ati Allaah gabbaruudha ka'annaka taraahu akka isii Allaah gartutti. Fa in lam takun ati fa in lam takun ati yoo hin ta'in taraahu ka isa kana gartu fa innahu yaraaka inni si arga. Fa in lam takun ati yoo hin ta'inis taraahu ka isa gartu fa innahu Allaahan yaraaka si arga. Akhbirnii na odeysi anil ihsaan ihsaanarra. Waa dalagurra dubbiin jabduu waan dalagan tolchuu sani. Namni waa dalagu heddu. Waan dalagan yoo hin tolchin ammoo akkuma waan hin dalaginitti ilaalama. Ihsaanni jiruu ilma namaa tana keeysatti barbaachisa. Diinii duniyaa keessattillee namni waan qabe hin tolchine fashala. Qaala an tacbuda Allaha ati Allaha gabbaruudha ka'annaka taraahu akka sii Allaha agartutti. Fa'in lam takun ati yoo hin ta'inis taraahu ka isa agartu fa'innahu yaraaka inni si arga. Qaala fa'akhbirni naa odeysi ani saa'ati qiyaamarra. Qaala an talida dhaluudha al-amatu gabrittiin dhaluudha rabbataa giistii isii yookaan gooftittii isii. Akkamitti jennaan gabrittiin hogguu sayyidarraa dhalte ilmoon sun maal taatii gabran taatu sayyida taati. Yeroo kana haati gabrummaa keeysaa hin baane ilmoon tun haadha tana akkuma sayyidni ergatutti isiinis ergatti jechu. Qaala fa'akhbirni an talida al-ama. Qaala fa'akhbirni ani saa'ati qiyaamarraa naa odeysi. Irraan dabre kiyya kun garte. Mal mas'uulu anhaa bi'a'lama min as-saa'il. Akkas jedha. Mal mas'uulu gaafatamaan waa hin taane anhaa qiyaamaa tanarraa gaafatamaan waa hin taane. Bi'a'lama irra beekaa waa hin taane min as-saa'il isa gaafaturra. Mal mas'uulu gaafatamaan waa hin taane atiin na aniin gaafatamu kun jechu. Bi'a'lama irra beekaa hin taane waa'ee qiyaamaadhaa min as-saa'il isa gaafaturra si'ii na gaafatturra an sirra hin beeku. Mistira gartee qiyaamaadhaa Rabbi beeka jechuudha. Qaala an talida al-amatu. قال فأخبرني عن أماراتها. أخبرني عن أمارتها. فأخبرني عن أماراتها mallattoo isiitirraa naa odeysi. Qaala mallattoon isiidhaa ga'anii jee duuba an talida dhaluudha al-amatu gabrittiin rabbataa giistii isii ilmummaan isiin dhalte isii gabroonfatu. Wa an taraa ati gartu ati arguudha al-hufaata gabrittiin gartee gooftitti isii argu je'e bilistittimmaan yoo gooftitti agarte hoo wanni akkasiillee ni jira bara ka haadha gabroonfatee mee asi deemtee agartaa jaartattiinnaan eegi isiin hin jenne ilmaan gatteettee eegdu jedhe ka jaartii ka haadha lolu jira bara yaa ilma namaa jazaan durii ooltee bulti ta ammaallee ooltee bultu jedha namticha tokko gartee ka haadha jirma fudhatee itti fiiguun arge jaartattiin nana jee akkatti itti fiiga nama san kun guyyaa 3 dura naa odeysan bara akkanatti ilmaan tumtee uuyiidhaan irraa baasanii jedha subhaanallah dalaguma rabbii dalagaa rabbii kana amma ilmaan itti geeyseeti galata irraa kafalte laal harkumarra rabbiin namaa deebisa ka aakiraa osoo jiru. Duuba namni haadha xiqqeeyse xiqqaata. Wa an taraa ati arguudha al-hufaata warra kophee irraa qullaa deema ka kophee hin qabne. Al-uraata warra uffata irraa qullaa deema. Al-hufaata warra kophee irraa qullaa deemu. Al-uraata warra uffata irraa qullaa deemu. Al-aalata hiyyeeyyii ka ta'an. Al-aalata hiyyeeyyii ka ta'an uffata hin qaban kophee miilaa hin qaban hiyyeeyyii. Ri'aa'a ash-shaahi tiisitee re'eedhaa ka ta'an. Ri'aa'a ash-shaahi tiisitee re'eedhaa ka ta'an. Tiisitee re'ee ka ta'an. Ri'aa'a ash-shaahi tiisitee re'eedhaa ka ta'an. Yataxaawaluuna ka walitti dhaaddatan fil bunyaani jaarmaa keessatti ka walitti dhaaddatan. Jaarmaa keessatti ka walitti dhaaddatan. Mana kiyya. kee caala, maalikiyyatu kee caala, isaaniin akkasii akkasirratti ijaaran jechuudhaan. Qaala famaddaa, ni dabre, ni dabre gaa inni sun, rajuleen sun ni dabre. Falabisnaa, ni teenye, maliyyan, yeroo dheertu. Yeroon dheertuu sun guyyaa 3 jedhan. Zamana dheeraa ni teenye. Faqaala, ni jedhe, yaa Umaru, jedhe duuba Rasuulli, atadrii, ni beeytaa, mani saa'ilu, gaafataan eenyu? Mani saa'ilu, gaafataan eenyu? Qultu, nin jedhe, Allahu, Allaha fi wa rasuuluhu a'lam, Allahu rasuulatu beeka jedhe. Qaala haadhaa Jibriil, inni kun Jibriilii bar, ataakum, isinitti dhufeeti jira, yucallimukum, isin barsiisuudhaaf jecha, amra diinikum, amri diin keeysanii. Amma laaluu fi baratuudhaaf jecha hin jenne, isin barsiisuudhaaf jecha. Namni tokko nama biroo barsiisuuf jecha waa gaafachuu ni danda'a. Namni tokko waan mataa isaa keessatti namarratti wal qabdi yookaan nama ni dhibdi jedhee yaadu.